Okay፣ እኔ ልጠይቅህ፣ አማርኛ ታውቃለህ? እሺ፣ አየ ነው እችላለሁ። በይ ቀጥይ። እሺ፣ አማርኛ ካወቅክ ማለት ነው። የኔ ጥያቄ ስለ ስዕለ አድኅኖ ነው። ስዕለ አድኅኖ ማለት ነው። የእመቤታችንን ስዕለ አድኅኖ ሉቃስ በዛን time ሉቃስ እንዳያትና ሉቃስ እንደሳለናት ይናገራል መጽሐፍ ቅዱስ ላይ። የሌሎቹን ስዕለ አድኅኖ ምስል ማን አይቷቸው ነው የሳላቸው? በዛን ሰዓትስ ካሜራ የለም ይባላል። ማን ያያቸው? እውነትስ እነሱ ናቸው ወይ? እኛ መጽሐፍ ቅዱስ ላይ አሁን ለባዕድ ነገር ያመለከ ጣዖት አምላኪ ነው ይባላል። ከክርስትና እምነት ያስወጣል ለጣዖት የሰገደ። እኛ ደግሞ እነኚህ ስዕለ አድኅኖ በዛን time የሳላቸውን አናቅም። እነኚህን ስዕለ አድኅኖ ደግሞ ልዩ ክብር እንሰጣለን፣ ለስዕለ አድኅኖ እንሰግዳለን፣ እንሳለማለን። እኛ በዛን ሰዓት ያነሳቸውንም እውነትም እነሱ መሆናቸውን አናውቅም። በምንድን ነው የምናውቀው? ከመጽሐፍ ቅዱስ ላይ የምትመልስልኝ እና ለእነሱ እኛ መስገዳችን ስዕል ጣዖት አምልኮ አያስብለንም ወይ? ለእነሱ እኛ አሁን ምሳሌ እንሳለማለን፣ እንሰግዳለን። ገብርኤል የነገርኩህን እናሳካልኝ ወይም ማርያም ወይም ጊዮርጊስ ብዙ ነገር እንላለን። ይሄ ጣዖት አምላኪ አያስብለንም ወይ? እነሱ በመሆናቸው በምንድን ነው እርግጠኛ የምንሆነው? አሁን ምሳሌ የገብርኤል ምስል እውነትም የገብርኤል ስዕል አድኖ መሆኑን በምንድን ነው የምናረጋግጠው? ይህንን መልስልኝ። እሺ፣ አመሰግናለሁ። ኦሮምኛ ትሰማለሽ? አዎ እሰማለሁኝ፣ ግን በማስረጃ መልስልኝ። እሺ galatoomi. Yaa'u namni hundumtuu akka dhaga'u barbaadeetuuni afaan Oromoodhaan, anaafis kan salphatu afaan Oromoodhaan dubbachuudha. Manni kiristaanaa keenya ስዕል አድኖ አላመለከችም kan jalqabaachuudha. Namoonni baay'ee wanta mana kiristaanaa hin jirre irra dubbii yeroo isaan kaan wanta dhaga'uudhaaf አላመለከችም, hin waaqessine, nuti kan waaqessinu waaqa tokkodha dubbachaa kan hin ture. Waaqa tokko qaama sadii, abbaa, ilma, hafuura qulqulluu kana waaqessina. Kanarraa kan hafe waa'ee qulqullootaa, waa'ee haadha waaqayyo qulqulleetti Dubroo Maariyaam, itti aansee waa'ee ergamoota waaqayyoo, waa'ee qulqulloota abbootii keenyaa manni kiristaana keenya ni barsiisti. Fakkiiwwan isaanii kun eessaa dhufanidha? የእመቤታችን ልክ እንዳልሽው ቅዱስ ሉቃስ አይቷታል ስሏል kaaseera. Garuu guyyaadhaa kan argattu fakkiiwwan gosa adda addaadha. Inni kun manneen kiristaanaa sirna adda addaa waanta qabaniidhaaf sirna sanaan kan isaan kaasan ta'uu danda'a. Fakkii gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos ilma Waaqayyoo qulqulluu Yohaannis fannoo jala isa wajjirraan kan ture አይቶ ስሏል kaaseera. Isayyuu uffata itti gochuudhaan inni Yohaannis kaaseera. Guyyaarraa itti fayyadamaa kan jirru jechuudha. ማስረጃ Maaliif እሱ ማየቱ ማስረጃ ምንድን ነው? Yohaannis ማየቱ Wangeela Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 23 siif haa dubbisu. Isinis maafadhaa dubbifadhaa. እና ደግሞ ለስዕል አድኖ አንሰግድም ላልከው እዚህ ላይ ደግሞ ጥያቄ አለኝ። አሁን እኛ ስዕል አድኖ ምሳሌ ስዕል ግድግዳ ላይ እንሰቅላለን፣ እዛ ስር ቆመን ተንበርክከን ፈጣሪ ወይም እንደዚህ እንሰግዳለን። አንሰግድም አለ ምን ስለት ትሳላለህ። አሁን ምሳሌ ገብርኤል ሆይ ያልኩትን አሳካልኝ ወይም ደግሞ ይሄን ነገር አድርግልኝ ብለን ስለት ወደ ስለት እንሳልና ገብርኤል ሰማኝ ብለን ያንን ስዕል የምናስገባበት time አለ። ያ ስዕል አሁን ጣዖት አምላክ አያስብለንም ወይ? ይሄን ነገር ማን ኦርቶዶክስም ሆነ ይደረጋል። ይሄ ነገር ብቻ ውሸት አይደለም። ግን ያ ጣዖት አምልኮ አያስብለንም ወይ? ማለት ከክርስትና አያስወጣንም ወይ? Eshi obboleettii koo, gaaffii tokko si gaafadhaa, kallattii mannaa deebise. Amma sooni obboleessi kee tokko otoo ka'eetu waa tokko si gargaareetu galatoomi jettamoo hin jettu? No፣ ይሄ እኮ ምስጋና አይደለም። Galatoomi እላለሁኝ አልልም አይደለም። አሁን ምሳሌ አንተ የሆነ ነገር ብታደርግልኝ አመሰግናለሁ ልልክ እችላለሁኝ። ያ ስዕል አድኖ ያ ራሱ ገብርኤል ምስል መሆኑ ምንድን ነው ማስረጃችን ነው እኮ ያ የገብርኤል ምስል። አሁን ገብርኤል ወይ ሰማኝ፣ ገብርኤል ወይ ያልኩትን አሳካልኝ ብለን ለዛ ስዕል ገብርኤል ይሄ ነው፣ ማርያም ይሄ ነው፣ ጊዮርጊስ ይሄ ነው ብለን ለይተን እናውቃቸዋለን። ምስላቸው ያ እውነት የነሱ መሆኑ በምንድን ነው የምናውቀው? ማስረጃው ምንድን ነው? ማን ነው ያያቸው በዛን ሰዓት? Okay, raasuun fakkiin suni kan isaanii ta'u jechaa jirtaa? Inni kun fakkiin mana kiristaanaa kan kaafame qulqulluun Mikaa'el, warreen dhaggeeffachaa sitti dhaggeeffadhaa. Qulqulluun Mikaa'el, qulqulluun Gabri'eel, Uraa'el kan jennu ergamoota waaqayyoodha. መላእክት ናቸው። መላእክት የሚታይ አካል የላቸውም። Qaama mul'atu hin qabani. Qulqulluun Gabri'eel qaama mul'atu akka keenya kana fuula kana, ija lama, gurra lama kan qabu miti. Qulqulluun Mikaa'el akkuma kanaati kan qabu miti. Inni manni kiristaanaan kan kaaste iddoo qabdi na dhaggeeffadhu, gidduutti hin seenaa kan jedhe gaaffii keessan qabadhaa baakkaachuu. Gaaffii keessan barreeffadhaa. Manni kiristaanaa kana kan kaaste qulqulluun Gabri'eelii isin kan hin amanne kitaaba qulqulluutti barreeffamee kan jiru. Ijoolleewwan sadan ibidda keessaa yeroo baasetti haala namni hubachuu danda'uudhaan bifa namaa fokkaateetu dhufeera. Isa kanadha manni kiristaanaa Qulqulluu Gebri'eeli jechuudhaan kan isheen kaaste. Itti dabalataan Qulqulluu Mikaa'eli, Qulqulluun Mikaa'el samiirra kan jiru akka nuti har'a agarru kanatti ija lamaaf gurra lama qabaatee kan jiru kana miti. Haala sanaatiin kan jiru miti. Akkamitti jira? እሱ መንፈስ ነው. Eenyuyyuu arguu hin danda'u. Hafuuradha. Waaqayyos hafuuradha. Innis hafuuradha. Lubbuun keenyas dabalataan hafuuradha. Haa ta'u garuu afoomiyaadhaan yeroo dhufee gargaarutti hafuuraan miti dhufee kan inni gargaaru. Hafuuraan eenyuyyuu arguu, beekuu, hubachuu hin danda'u. Kanaaf maal fokkaatanii dhufu? Bifa namaa fokkaataniitu dhufu. Nama wajjirraan wanta walitti dhufeenya wanta dubbatan jechuudha. Isa kanadha manni kiristaanaa haala kanaatiin kan isheen kaaste malee ergamaa Qulqulluu Mikaa'elii agartee kaaste miti. Qulqulluu Giyoorgis, Qulqulleettii Arseemaa isaan kun namootadha. Yeroo tokkotti waa'ee Kiristoosiidhaaf wareegamummaa raawwataniidhaan wareegamummaan isaanii barraa'eetu isaaniif ta'a. Isaan duratti nu jeeqaadha sagaleen kee. Isaan duratti manni kiristaanaa keenya ni sagaddi, eeyyeen isaan duratti ni jilbeenfanna. Inni kun waaqessuu miti, ማምለክ አይደለም. Waaqessuu miti akkuma jalqaba አመሰግናለሁ kan jedhu የምናመሰግነው እግዚአብሔር ነው ሲጀምር kan galateeffannu Waaqayyootiin kan galateeffamuu kan qabus Waaqayyootiin. Garuu namni kabaja akkasiin qaba. Kitaabni qulqulluu mataan isaa ni dubbata. Namni kabaja akkasii wanta qabuudhaa fi maal ta'eera? Kabajni ni ta'aafi. Jilbeenfatanii kabajaaf jilbeenfannaa kabajaa malee kan waaqummaa miti inni kun. Waaqummaadhaaf kan jilbeenfannu abbaa, ilma, hafuura qulqulluudha. Xumureera. እሺ አሁን ምሳሌ የገብርኤል ስዕለ አድኅኖ በመንፈስ ከሆነ ያ የገብርኤል ነው ብሎ እንዴት ሊሳል ቻለ? አሁንም አልተመለሰልኝም። እሺ dhaggeeffachaan jirtu natti fakkaata. Qulqulluun Gabri'eelii ijoolleewwan sadan gaafa inni dhufee ibidda keessaa baasu Naabukeedinetsoor hojii kitaaba raajii Daani'el dubbisaa boqonnaa sadeffaarratti. Naabukeedinetsoor ijoollee sadii abiddatti darbate kana booda du'an jedhee gaafa deemee ilaalu namoota afur ta'aniitu arge. Achi keessa kan jiru Waaqayyotu Qulqulluu Gabri'eel erguudhaan ibidda irraatu isaan baase. Naabukeedinetsoor garuu argaa kan jirudha ergamaa Waaqayyoo miti. Eenyuun argaa? Nama argaa jira. በእርግጥ እሱ ሰው አይደለም garuu bifa namaa qabatee dhufa. Hubachuu hin dandeenyu kaa fokkaatanii bifa namaa qabatanii kan isaan dhufan. Innaa achitti kan mul'ate sanatiyyuu haala kanaatiin kaafameedha kan hin jechaa jiru. Tarii ammas sii galatti fakkaata. ናንጋሌ no አልገባኝም። ማለት ለስዕለ አድኅኖ አንሰግድም ወይም አመሰግናለሁ ላልከው ማንኛውንም ሰው ልናመሰግን እንችላለን። እዚህ ጋር ጥያቄ አንድ አይደለም የመለስክልኝ። ምሳሌ ሰውን አመሰግናለሁ፣ ግን እኛ አሁን ምሳሌ ገብርኤል ሆይ ወይም ሳካኔ ብለን ስለት እንደ ፈጣሪ ማለት አሁን ምሳሌ እግዚአብሔር ስማኝ ብለን ለፈጣሪ አንድ ፈጣሪ ሆይ ስማን ብለን ስለት የሚሳን የሰው ልጅ አሁን ምሳሌ እኛ ወይም ይሄን ነገር አሳኪልኝ ወይም ቅዱስ ገብርኤል ይሄ ነገር አሳካን ብለን ለምንድን ነው ለዛ ስዕል አድኖ ሰው ስለት አይሳልም? በእኛ በኦርቶዶክስ ይሳላል። ይሄን ብቻ መልስልኝ። ምሳሌ ስለት ተስለህ አታውቅም? አሁን በእኛ በኦርቶዶክስ እያልሽ ነው። ምክንያት ብለን ምሳሌ ያ ነገር መንፈስ አንድ ይቅርታ፣ በእኛ በኦርቶዶክስ እያልሽ እኮ ነው። ኦርቶዶክስ ነሽ እንዴ? አዎ ኦርቶዶክስ ነኝ። ኦርቶዶክስ ቤት ሄጄን ጥያቄ ጠይቄ ሙስሊሞች ነው የላኩሽ ብለው አበረሩኝ። መልስ አልመልስም ብለውኝ ማለት ነው። እነሱ ልከውሽ ነው የመጣሽው አሉኝ። ይሄን ጥያቄ ብዙ ቀን ጠይቄያለሁ፣ ግን ኦርቶዶክስ ቤት ሄጄ ጠይቄያለሁ። እዛ ደግሞ ሊመልሱልኝ አልቻሉም። እኔ እዚህ እየመጣሁ ስለማዳመጥ እነሱ ልከውሽ ነው የመጣሽው አሉኝ። Tole, ችግር የለም ችግር የለም። ዋና ጉዳይ ማዳመጥ ነው። Ani TikTokiin koo kan biraadha. Kutaa guyyaatti aanu TikTokii normalii koodhaanan seenaa. Kana booda kan koo jala seentee wanta barbaade dhaggeeffachuu dandeessa. Naaf hin galle kan jette yaa'u Qulqulluun Gabri'eel footoon isaa akkamitti akka siif galetti fakkaata. Siletiin jala fuuldura dhaabbannee gochuu kan jette eeyyeen ni danda'amaadha. Ni danda'ama. Kun akkamitti danda'amaa? Qulqulloonni ergamoota Waaqayyoo አማልክት ዘበጸጋ jedhamu. Kennaa Waaqayyo kennaa fayyisummaa isaaniif kenneera. Amma rakkoon koo maal seete? Kan hin dubbadhu kan dumalaaf kitaaba siif caqasuudhaa fi kitaaba qulqulluutti hin amantu. Ni amanta yoo ta'e, eeyyeen nan amana jedhe, kitaaba qulqulluu si caqasaatu. Hin amantaa? Kitaaba qulqulluutti moo? Amma kitaaba qulqulluu siif caqase, kitaaba qulqulluutti hin amanu yoo na jette, isa rakkoon kun si jechaa jira. Kitaaba qulqulluu siif caqasu? An kitaabatti na amanu hin jenne ወይ amana ani waa'ee ስለ አድኖ kanan gaafiin gaafadhe ani eenyutu ላሌን ካሴ መንፈስ ነው ሲባል መንፈሱን ያንን ሳይም ያ እነሱ መሆናቸው በምን ተረጋገጠ የሚለው ጥያቄ ፈጠረብኝ። ይህን ጥያቄ ደግሞ እኔ እዚህ ቤት ማንሳት አልፈለኩም። ሄጄ የኦርቶዶክስ ቤት ጠይቄ ነበረ። እዛ ሄጄ በምጠይቅበት time ግን እነሱ ልከውሽ ነው የመጣሽው like ብለው ይሄ አስወጡኝ። 2 ቀን ሁለት ኦርቶዶክስ ቤት ሄጄ ጠይቄያለሁኝ። ማርያምን ግን 2 ቀንም የመለሰኝ ሰው የለም። ተልክሽ ነው የመጣሽው አንቺ ተብሎ። ይቅርታ፣ ኦርቶዶክስ ቤት አትበይ፣ እገሌ ቤት በይ። Mana እከሌ ቤት አሁን ምሳሌ ኦርቶዶክስ አሁን ምሳሌ እዚህ እንደነ ኡስታዞቹ በስራ ስለሚጠየቁ ስለ እምነታቸው በቃ አንተ ሙስሊም ነህ፣ አንተ ክርስቲያን ነህ አይሉም። ጥርጥር አድርገው የተጠየቁትን ጥያቄ ይመልሳሉ። አንተ ክርስቲያን፣ አንተ ሙስሊም ብለው አይለዩም። ግን እኔ እዛ ሄጄ የኛ ልጆች ቤት በጠየቁበት time አንቺ ልከሽ ነው የመጣሽው ብለው ነው ያስወጡኝ። ማለት ሊመልሱ አላሉኝ። ልመልስልሽ ብሎ ሊያስረዳኝ የለፋ ሰው የለም። መልስ አይመልሱ። እና ኦርቶዶክስ እሺ፣ okay, ግን ኦርቶዶክስ ቤት አትበይ። Mana Ortodoksii deemtee gaaffiidhaaf deebiin hin dhibu. Mana abaluu jedhi. Abaluu ijoollee Ortodoksii abalu abaluu bira deemeen gaaffii. jedhee tanaan okay dhiifama. Okay, yaa eeyyeen isaan hin dhahi malee amantaan nama tokkoon inni kun hasty generalization jedhama. Inni kun sobadha karaa loojikii warreen baratan. Waa tokkorraa ka'uudhaan general gochuudhaan fuudhanii Ortodoksii kiristaana gochuun is not okay, sirri miti kun. Mana baluu seenee deebiin dhabeedha. Kottu mana koo nagaafadhu. Yoo asitti hin dhufiin asitti nagaafadhu. እንዱፋ እኔ እመጣለሁ አልመጣም ሳይሆን ያው እዚህ አልመልስም ካልክ ችግር የለም። Barbaannas nu deebise. አሁን ምሳሌ እኔ ገብርኤል ወይ ይሄን ነገር አሳካንኝ ብዬ ለገብርኤል ስለት ከተሳልኩኝ፣ እኔ አሁን ለዛ ስዕል አድኖን እያየው ስለት የተሳልኩት ገብርኤል ወይ አሳካን ይሄን ነገር ካልኩኝ ጣዖት አምላኪ ያስብለኛል ወይስ አያስብለኝም? አንድ ነገር ሰው የሰራው ነገር በሰው እጅ የተሳለ ነገር ሰው ካመለከ ጣዖት አምላኪ ይባላል። ምሳሌ እኔ በዛ ስዕል ከተስዬ ያን ስዕል ሰማንኝ ገብርኤል ወይ ያልኩት ደረሰልኝ ካልኩኝ ጣዖት አምላኪ ያስብለኛል ወይስ አያስብለኝም? Sun taasisu. Kitaaba qulqulluu si caqasu kitaabatti ni amantaa kan hin seede kanadha naaf hin deebisin dabarte. Kitaaba irraa caqasiste agarsiisu kitaaba qulqulluurraa. Ani deebiin qofa barbaada, deebisa bakkuma barbaadeen deebisni na hubachiisi, rakkoon qabu. No, kanatti kitaaba qulqulluurraa siif caqasu eeyyeen yookiin lakkii naan jedhe. Een fidi, ee fidi. Een. Okay. Yaadicha sirriitti na hubadhaa. Manni kiristaanaa keenya qulqulloota dura dhaabbattee sallatti, eeyyeen silatiin ni taafama. Isaaniin ni kadhatti, eeyyeen. Qulqulluu Mikaa'elii, qulqulluu Gabreelii kadhachuun danda'ama, eeyyeen ni danda'ama. Kana kan kadhannu akkuma jalqaba dubbachaa jiru na hubachuudhaaf yaala. Kana kan gochaa kan jirru isaan Waaqayyoodha jenneetu miti. Waaqayyoodha jennee osoo isaan hin taane isaan Waaqayyo biraatii kabajanii qabu. Isaan Waaqayyo biraatii maal ni qabu? Kennaa ni qabu. Waaqayyo isaan kabajeera. Inni kadhannaan isaanii ni fudhatama. Isaaniidhaaf Waaqayyo nuti kan kadhannu caalaa isaan nuuf kadhataniitu wanta sana nuuf raawwachiisuu ni danda'u jechuudha. Mootii tokko deemtee waa'ee dhimma lafaa tokko, yeroo ammaa diimokiraasii jedhama, kan ammaa miti, bara durii yeroo ነገስታት jechaadha. Mootii sanaan deemtee ofii kee himachuu keerra namatti dhiyaatuun "Baakkaachuu waa'ee kanaatti naa himaa" osoo jetteetu inni kun baay'ee isaanirra salphataadha. Maaliif namoonni kun siif himaniitu mootiin sun namoota ni dhaga'u jiraachuu danda'u. Kana jechuun nuun Waaqayyo nuun dhaga'u jechuu miti. Qulqullummaattiin Waaqayyo dura dhaabbannu hin qabnudha kan qabannu. Qulqulloonni ergamoonni Waaqayyoo garuu qulqulloonni warreen Kiristoosiidhaaf. Ragaa Baayibila irraa Gabreeliif sagadaa akka jedhu beesi eegaarra nuuf fidda inni. Obboleessa, gaaffiin ishee Gabreelaaf sagadaa kan jedhu miti. Kan kee ta'e achitti qabadhu. Sagadaa kan jedhu ragaa Baayibila irraa mee. Ish, dhiifama guddaa. Kan kee sagaduu yoo ta'e achitti qabadhuutii nu eegi. Isuma bar gaafii masiiti maal taate haroo sitti an jennaan. አይደለም ምሳሌ ጥያቄ ነው። ለስዕል አድኖ እኔ አሁን ምሳሌ ቅዱስ ገብርኤል ፊት አሁን ምሳሌ Siiniidhaaf sagaduu mee ragaa nuu kennime jechuun gaafii afaan kiyyaa bee jennaan haroo sitti isi kanuma si gaafatte barri isiin. Amma si'a sadii afur dubbachaa kan hin jiru gidduun seenaa sin jedhe miti. Maaf gidduu seenta? Kan kee yeroo gaafii Ragaa Baayibila 81 irra Baayibiluma keessan saraa ragaa nuu kennime. Obboleessani, Baay'ibilii kana kan jenne gidduu hin seeniin seechaa jira siin. Indee Hayyee ragaa nu barsiisa fidaa seekaa jechuun afaan qofaan hin haasa'ini. Cadhifnes dhageeffataa walla maree ragaa kan qabnu. Khayr inshaallah. Ati kitaaba qulqulluu amantuu ta'etti na eegi. Ani isheef mucayyoodhaafan kitaaba qulqulluutti ragaa ishee Waa kennaatu jira. cadhifnes dhageeffanna muree ragaa malee. Na dhaggeessaa eenyudha obboleettiin koo Waan wusta haasoftu libsa. ragaa wajjin nuuf dubbadhu nullee deebii barbaanna. Isii qofaa miti. Namni tokko asirraa gaafate jechuun namni hundi gaafate jechuu. Hin kennu jedheera obboleessa maaf akkas jetta. Ayyee Ragaa nuuf kennu. kitaaba qulqulluu ni amantaannaan eeyyeen achiraan alaa dhunettetti tole jedhan itti maatu jira. Naalaadhu ani deebi'ee bakkuma fedhellee ta'u ragaa waliin ani deebii koo naa deebisiin jedhe. Eeyyeenu. Akkasi. Ragaa nuuf. Ergamoonni Waaqayyoo dhaggeeffadhu obboleetti kiyya. Dhaggeeffadhu sirriitti. Ergamoonni Waaqayyoo kan nuti itti mannuudhaa fi ofii isaanii kan taasisan humna biraa humna waaqummaa qabaatanii osoo hin taane Waaqayyo irraatii nuuf kadhatanii nuuf taasisuu kan jedhutti waan tamannuufidhaan si jedhe. Kun immoo maaliifidhaan kallattiidhaan ofii koon kadhadhu yoo jette inni kun qulqullummaa guddaa gaafataadha. Kitaabni qulqulluun maal jedhaa? Aarsaan cubbamootaa Waaqayyo biratti cigaasisaadha, kadhannaan qajeeltotaa garuu isa duratti jaallatamaadhaadha. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 15 lakkoofsa 8 qabadhaa. Warreen jala jirtan qabadhaatu dubbisaa. Ijoonni Waaqayyoo gara Jaraaf sagadaa ka qajeeltota jedhu barbaanne malee kadhaa ergamoota durallee Rabbiin biratti fudhatama akka qabu ni beekna. Obboleessaa Jaraaf dhiifama sagadaa guddaa. ka jedhu Gabri'eeliif sagadaa ka Dhiifama jedhu ragaa. guddaa. Dhiifama guddaa gidduun seenin. Dhiifama guddaa yeroon xumuru xumureen jira dhiifama gidduun seenin. Barbaaddan mitii gaaffii keessan deebii argachaa turte lamni Ragaa nuuf wajjin rabbishu. በእውነት namni 142 koo isin taazzabaa jira na Ragaa malee yoo dhaggeeffadhaa. haasofte akkamii si dhageeffanna jedhifnee maal taate badanamaan? Quraana miti obboleessa kan isa si caqasu. Ihoo kitaaba qulqulluu caqasaan jira. Kitaabni fakkeenyaa boqonnaa 15 kitaaba qulqulluudha. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 3 lakkoofsi 12 ijoonni Waaqayyoo gara qajeeltotaattidha. Gurroonni isaas kadhannaa isaaniidhaaf banameera. Isa kanatti wanta amannuudhaa fi qulqulloota ergamoota Waaqayyootti kadhannaa. Dubbisi. Ni kadhatu. Dubbisa. Eeyyee ni Anilleen kadhatu. dubbisaa macaafa afaan 81 irraa nu dubbisiitii jaraaf Gabri'eel fa'aaf sagadaa Maariyaamiif sagadaa saganni ni malaaf ka jedhu nu dubbisi. Baakki intinaa kee cufadhuuti yeroon xumurutti ufi. Gaaffii kee qabadhuuti. Please ragaa si gaafataa ragaa. Obbolaawwan taazzabaa በእውነት ragaa miti Please. kan hin kennaa jiru. Barsiisaa moodii nu qabataa jirta warra ragaa kennu yoo namni yoo ati Please ragaa kennite ragaa namni si gidduu anilleen seenu hin jiru. dubbisadha. Kunoo baayibila 81 anillee harkaa qaba asii kunoo baasee dubbisa jaraaf sagadaa ka jedhu barbaadaan Gabri'eeliif illee saganni ni malaa Maariyaamiif illee saganni ni malaa sagadaa fi ka jedhu ragaa baayibila irraa. Kan Qulqullootaa fi sagadaatti saganni ni mala ka jedhu. kan sagadaatti dhufaan jira isheen maafii ergamoota Waaqayyoo kadhattuudha kan jette isa deebiseetuuni gara sagadaatti dhufaa jira. Ayyee Maaliif isaan kadhadhaa ka jedhu sanillee ayyee rakkoon qabu kadhadhama ragaan ka koo jedhu jira. kennamaa jira. Warri Ayyee. jaa koo dhaggeeffatan koo warri jaa dhaggeeffatan koo sin taazzabaa jiru በእውነት Tokkoffaa Phexros Maal boqonnaa 3 taate abbaan fedhe haa taazabu ati ragama bichaa kenni. ragaa kenneera. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 15 lakkoofsa 8 ragaa kenneera. Ragaa sadaffaa tokkoffaa Yohaannis boqonnaa Sii 5 banaadha. lakkoofsa 14 Macaafa akka fedha fakkeenya meeqa jedha? waan tokko yoo Bani kadhanne nuuf dhaga'a. Okay, Isaan kana macaafa waan fakkeenya meeqa? Ustaaz Ajulfataa waan godha ragaa ila barsiisaa daqiiqaa takkatti hin dubbataa hartaniif namni isin gidduu hin seenu isin gidduu akka hin seenu hin dhoggina isin garuu ragaa kennitan san fakkeenyaaf lakkoofsa 8 minaamin jettanii dhiisuu otoo hin ta'in as baasaa dubbisaatiin ragaa akkasii kennaa akka nama hundaafuu galu godhaa deema nam tokko isin gidduu hin seenu. Ande kanaan dubbise. Raajii Zakkaariyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 12 dubbifadhaa. Bani dubbisaa harta miti yeroodha. Abdii baasi viidiyoodhaan. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa meeqa jette kan dura? Baasaa Ustaaz Ajulfataa. Raajii Zakkaariyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 12 naa dubbise. Kan duraa hoon dhiifnaa? Inni maaliif akka kan sababa kana kanaafidha. Kadhannaan isaan iddoo kam jira kan jedhu yeroo akkam fudhanneedha. Zakkaariyaas 1:12 naa dubbisi. Ayyee baasiif ayyee kan afaan Oromiffaa baasiif ayyee. Abdii. Kana kan inni deebisaa jiru musliimota. Harkaan qabu Ustaaz. Obboleettii kootidha. Musliimonni Yesuus Kiristoosii waaqummaa isaa hin amanne. እናንተ ይሄን መጠየቅ አትችሉም። Kana gaafachuu hin dandeessan sin. Inni kun that is not base. Tole Kun ana hundee baasa. miti. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 1 lakkoofsa 12. Okay. Viidiyoo baasaa. Akkasidha obboloota koo. Gaaffiin kun kan musliimotaa miti. Obboleettii koof hin deebisaa jira. Maal ta'a yoo illee gaafan? እናንተ እኮ ገና የሚቀራቸው እኮ ስላሴን አላመናችሁም። Lakki gaafii barbaanne gaafachuu hin dandeenya. Amma isin uummanni kiristaanaa yoo isin hadiisa irraa gaafatan እዚህ ጋር ማለት ነው ማለት አንድ ሰው ስለ እምነት ነው አንድ ሰው ስለኛ እምነት ጠይቆት፣ አሁን ምሳሌ እነሱ የእነሱን እምነት እያስረዱ አንድ ሰው ወይ ይሄ እውነተኛው እምነት ይሄ ነው ብሎ አንድ ሰው ሊሄድ የሚችለው፣ አንተ ደግሞ ስለኛ እምነት ላይ ጠየቁክን አዎ ከነ ማስረጃ መልስ ሲሆን ትመልስናቸዋለህ። በቃ እውነተኛው መንገድ ሊለዩ ይችላሉ። ምሳሌ አንድ ሰው እውነተኛው መንገድ እንዲያውቃል አንድ ሰው ሊያስተምር የሚችለው። ስለዚህ እነሱ እኮ እነሱ የጠየቁትን አንተን ብትመልስላቸው እነሱ እውነተኛው መንገድ የት ነው ብለው እነሱም ሊለዩ ይችላሉ። ይህ እኮ ችግር የለውም። አንብብ አንብብ ወንድሜ አንብብ። ይኸው። Okay. Ammas ergamaan Waaqayyoo deebisee, "Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa, hamma yoomiitti mandara Yerusaalemii fi mandaroota Yihuudaa warra waggaa 70 itti dheekkamte kanaaf araara hin deebiftu ree?" jedhee. Itti fufee dubbisaa? 16ffaa deemi dubbisi darbiitu akka yeroo fudhanneedhaaf. Achuma 16ffaa dubbisi. Eegaa ani araaraan gara Yerusaalemitti nan deebi'a. Manni koos achitti deebifamee in ijaarama. Funyoon safaraas Yerusaalem irratti in diriirfama. Kana ana Waaqayyo gooftaa maccaattu dubbatee jedha. Ayyaana baay'ee galatoomi. Ergamaan Waaqayyoo haala kanaatiin Waaqayyoon kadhatee namoota duukarra walitti araarsuu wanta danda'uudhaaf ya qulqulluu Gabri'eelii, ya qulqulluu Mikaa'elii jenneetu kadhannaa. Eessatti sagadaa jedhee fi jedhee si gaafadhee baran. Gaaffii kee miti obboleessa koo, gaaffii obboleettii koon deebisaadha. Kan keetti nan dhufa. Waa'ee sagadaatti Yookiin immoo deebi'aa. eessatti kadhadhaa jedhee ayyee kadhannaallee yoo ta'e jaroota sanniin Gabri'eelin kadhachuu akkuma san Maariyaamiin kadhannaa isii kadhachuun ni mala ka jedhu ragaa naa kennii jennee bara. Isii akka kadhachuun malu. Ergamaan Waaqayyo Waaqayyoon kadhachuu miti gaafiin. Inni kadhachuu danda'a. Ergamaan Waaqayyo Waaqayyoon kadhachuu osoo hin ta'in namni isaan kadhachuu gaafiin. Nuti isaaniin kan kadhannu isaan Waaqayyo biraa kana gochuu wanta danda'aniifidha. That is only. Ayyeer eessatti sababa isaan akkas godhuu danda'aniif isaan kadhadhaa ka jedhu eessa jira? Ahaa, sababa kanaadhaaf isaan kadhadhaa kan jettu barbaadde, jechitti kan barbaadde? Ee. Ahaa, jechitti kana isaan kadhadhaa kan jettu barbaadda. Ee. Akkuma Iyyasuus Kiristoos ani abaluudhaan anaan gabbaraa jedheera iddoo kamira jirattanii akkuma gaafattan jechuudha. Ee, akkasuma akka Iyyasuus Kiristoos eessatti ani Waaqayyoodha akkuma jedhe san jarreen saniif sagaduun eessatti ni mala jedhamee Baayibila keessatti isaaniif sagadaa, isaan kadhadhaa, yoo isaan kadhattanii jettan isaan immoo Waaqayyoon isinii kadhatanii jedhamee barraa'e. Tole, warreen dhugaa barbaaddaniidhaaf kan asitti dhaggeeffadhaa. Nuti roobootii miti. Nuti namadha. Nama akkamii? Ee, nama dhugaadha. Sammuudhaan yaaduu kan danda'u. Ati sagalee kee cufadhu. Sammuudhaan yaaduu kan danda'udha nuti. Kitaabni qulqulluun mataasaa kan barreeffame akka kiristaanummaatti jalqaba nuti kan uumamne kitaaba dubbisnee akka jiraannuudhaaf miti. Kitaabni kun booda kiristaanummaa warreen beektan beekuu dandeessu, cubbuun gaafa baay'ataa baay'ataa dhufu kun kan kennamedha. Maal jedhamee? Haala kanaatiin akka ittiin deddeebinuudhaaf malee namni kitaaba dubbisaa akka jiraatuudhaaf miti. Obboloota Eessarra jiraantee please ragaa naa kennante. Please ወንድሜ ይቅርታ በቃ nagaan bulaa. Abdifattaa ta'uut nu hubachiisu. Ee bara akkuma inni nu hubachiisu barbaadeeti bara. Namoonni dhugaan barbaanne obboloota koo በእውነት እኔ የምናገረው ስለ ራሴም ጭምር ነው። Waa'ee mataa koof dabalatadha. Namoonni yaada sirrii balleessuu barbaadan Gaafii biroo qabaattee gaafadha yoo ውስጥ ለብስ እሺ በቃ ይሄንኛው ልለፍና ሁለተኛ ጥያቄ ደግሞ ሌላ ጥያቄ በቀጣይ ልጠይቅህ። Hin darbiin hin darboni እኔ አላለፍኩም። Namoonni ካላለፍክ እኔ ምሳሌ ገብርኤል ወይ ይሄን ነገር ስማይም ብዬ ለዛ ለገብርኤል ስዕል አሁን እኔ ስለት ተስዬ አሁን ምሳሌ ጥላም ሊሆን ይችላል፣ ጻፍም ሊሆን ይችላል፣ ወይም ደግሞ በቃ የተለያየ ነገር እስክታብት ነገር ልሳል ይችላል። ያንን ነገር ደግሞ ያልኩትን ፈጣሪ አሳክቶልኝ እንደዛ ግን አሁን ፈጣሪ ብዬ አይደለም የተሳልኩት፣ እዛ ጋር ገብርኤል ብዬ ነው። እንደዛ ለገብርኤል ስዕለት መሳል ይቻላል የሚሉትን እሱን አስረዳኝ ነው ያልኩት። አብዲ ጅዱ ኬቻኒን ሴኒን አብዱፈታን ሴኒን እንትን inni nu hawwachiisu. Dhugaan tokko akka hin beekamne kanneen barbaadan namoonni baay'een ni jiru. Ani wanta akkasii irratti sin duukaa taphachuus hin barbaadu. Lakki deebisi, ragaarra dhaabadhu nu deebisi dhageeffanna. Daqiiqaa 5 illee taate 10 illee taate. በማስረጃ መልስ ነው፣ ችግር የለውም። Abdii kan jedhamte ammas gidduun seeniin. Abdii miti, rakkoon qaba, fattaadhaan seeniin, abdii fattaa dhiisin, waan ofii dura gawarii. Wusti libsi takka. Ergamoonni Waaqayyoo kadhachuu akka isaan danda'an amanteetta? ላ እኔ እኮ no፣ እኔ አሁን ምሳሌ አንድ ሰው እርገሞን እኔ አያምንም አይደለም እኮ ያልኩት። እኔ ያንን ስዕል መሳል ያኔ ለዛ ለስዕል ስለት ብትሳሉ ገብርኤል ወይም ወደ ፈጣሪ ያደርሳል የሚለውን ከመጽሐፍ ቅዱስ ላይ ማስረጃ ስጠኝ ነው ያልኩት። ከመጽሐፍ ቅዱስ ላይ just ምሳሌ አሁን እንደ ቅድሙ እንደዚህ ጨረቃ ፀሐይ ያልክ እንደዚሁ በመላ እንዳስረዳሃቸው ሳይሆን ከመጽሐፍ ቅዱስ ላይ ምሳሌ እንደዚህ ለገብርኤል ብትሳሉ ወደ ፈጣሪ ያደርሳል ወይም ደግሞ በገብርኤል ላይ ተሳሉ የሚለው ከመጽሐፍ ቅዱስ ላይ አስረዳኝ ነው ያልኩት። Kadhannaa isaanii amanteetta? Kadhannaa isaanii een amanaa rakkoon qabu. Bas isaan irratti amaneetni keessa jiraachaa jira miti, isaan miti gaafiin koo እነሱ ራሱ ስዕል አድኖ እነሱ መሆናቸው ጥያቄ ፈጥሮብኛል። አንደኛ ጥያቄ፣ ሁለተኛ ደግሞ ለእነሱ ስለተስለን ወይም ደግሞ ያ ስዕል አድኖ እነሱ መሆናቸው አንደኛ ጥያቄ ፈጥሮብኛል። ምክንያቱም በዛን ሰዓት ካሜራ የለም፣ ምንም የለም። እሺ እሱ በመንፈስ ነው ተባለ፣ በመንፈስ ነው ገብርኤል መሆኑ ይሄንኛው ምን ያህል እርግጠኛ ነን? በምንስ እናረጋግጣለን? እንዴትስ ልናውቅ እንችላለን? ሁለተኛ ደግሞ ያንን እኔ ስለት ለገብርኤል ወይም ለማርያም ብዬ ስለት ስሳል ያንን ስለት እኔ ለገብርኤል መሳሌ ጣዖት አምልኮ አያስብለኝም ወይ? ለምሳሌ ስዕል አድኖ አሁን ገብርኤል ሰው ነው የሳለው፣ ማለት በእጅ የተሳለ ነገር ነው። ለዛ ነገር እኔ ደግሞ እንደዚህ ገብርኤል ወይ ስማኝ ብዬ ለሱ ስለት መሳሌ ጣዖት አምላኬ አያስብለኝም ወይ? አይ ጣዖት አምልኮ አያስብልሽም ካልከኝ ከመጽሐፍ ቅዱስ ነው ማስረጃ። Eeyyee no sin jechisiisu. Xaawota amlaakii sin jechisiisu. Maaliif sin jechisiisu? Kitaaba qulqulluu irraa naaf fidi. Maaliif sin jechisiisu? Kitaaba qulqulloota jechaadha. Kitaaba qulqulloota jechaadha. Fakkiiwwan kun akka isaan ka'aniidhaa fi kan eeyyame እርሱ ራሱ እግዚአብሔር ነው። Isa kana kitaaba warri musliimotaa amanan cimmiriirraatu kaasnee dubbachuu dandeenya. Akkamidhaa? Fakkiin kun namoonni baay'een የባዕድ አምልኮ ወይም ደግሞ xaa'otii akka jedhutti ni kaasu. Inni kun garuu xaa'otii miti. Xaa'otii kan jedhamu wanta hin beekamne irraa bifa sa'aa, bifa jabbii hojjechuudhaan Israa'eloonnis kan isaan hojjechaa turan isadha malee inni kun waa'ee kanaatu kan dubbatu miti. Kitaaba qulqulluutti iraasuu Waaqayyo matuma isaatii kan inni eeyyamedha. Kan inni eeyyamedha malee ati ባዕድ አምልኮ yookiin immoo intinaadhaaf sagadoo kennitu miti. Isa kanaaf immoo kitaaba qulqulluu keessaa caqasoota siifan laadha. Jalqabumarraa kaasee jechuudha. Waaqayyo yeroo bara Musee yeroo seera kennu dunkaanni akka ijaaramu eeyyameeraafi. Dunkaana ijaarii jedhe. Dunkaana yeroo ijaarsu maal taasise? Achirratti dunkaanicha jechaadha. Fakkii maalii kaasii? Fakkii kiruubel. Fakkii kiruubel kaasii jechuudhaan innumti Waaqayyo eeyyameera. Inni kun seera ba'uu boqonnaa 34ffaa keessatti bal'inaan ibsameetu kan jirudha. Qoricha keessaa siifan baasaa kallattii maan baasnee achatti dubbattu inni dubbistu kitaaba qulqulluutti fakkii kana kanaa kaasi jechuudhaan itti hime. Museen yeroo kana fakkiiwwan sana argeetu miti kan kaase. Kiruubeliin Museen arguu hin danda'u dhugaa dubbachuudhaaf. Kiruubeliin arguu hin danda'u. Garuu maal taasiseera? Kiruubeliin achi keessatti kaaseera. Maal keessatti? Dunkaana oriitii keessatti. Dabalataan eenyu kaaseera? በብሉይ ኪዳን seera ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 22 qabaatu dubbisa. Yookiin nan dubbisaa yookiin dubbisaa. Dubbisu? Abdii viidiyoodhaan abdifataa viidiyoodhaan baasee. Hayyee, ragaa naa kenna, hayyee si dubbisaan. Viidiyoodhaan. Dubbisaa. Ragaa naa kenna. Isaa Lakkoofsa. dubbisatti mika lakkoofsa. Kan banteetta, kitaaba kan banteetta. Rakkoon qabu, kafee dhiban yoo jettellee sii bana, kamiin akka sii banu barbaada. Esh. Seera lakkoofsaa boqonnaa 16 lakkoofsa 45 bani. Seera lakkoofsaa boqonnaa meeqa? 16 lakkoofsa 45 bani. Hayyee, 16. 5. Ani battalatti akkan isaan fixuuf isin waldaa kana irraa gargar ba'aa jedhe. Museenii fi Aaroon adda isaaniitiin lafatti gombifamanii jedha. Itti fufi dubbisi. Museenis Aarooniin, Dheekkamsi Waaqayyo biraa ba'eera, dha'ichis jalqabeera. Kanaaf ati qodaa itti ixaana aarsan fudhadhuu iddoo aarsaatti ibidda itti naqi, ixaanas irratti naqii dafii gara waldaatti gadi bu'ii isaaniifis araarsi jedhee jedha. Afaan Amaariffaa keenyaa dubbisi amma. Boqonnaa 16 lakkoofsa 45, Zehulqu, seera lakkoofsaa kan jedhu, Zehulqu kan jedhu, boqonnaa 16 lakkoofsa 45 naa dubbisi. Dubbisi yoo si bira jiraate. Kan koo dubbisu? Ee. Warreen barbaaddan kitaabicha caqasa sirriitti qabadhaa. Seera lakkoofsaa boqonnaa 16 lakkoofsa 45. ሙሴና አሮን ወደ ደብተራ ኦሪት ገብተው በታቦቱና በስዕለ ኪሩብ ፊት እየሰገዱ ከእግዚአብሔር ትእዛዝ ይቀበሉ ነበር። Eenyu fi eenyu? Museedhaaf Haaroon gara dabtaraa Oriititti seenanii taabotaa fi fakkii kiruub duratti sagaduudhaan Waaqayyo irraa fudhatu turanii. Banaa dubbisaa kitaaba keessan. አዎ ክፈት እሱን። Kanaaf. Dubbismee kuna. Ani achitti sin arga. Teessoo araaraa irraan kiruubeelii lamaan saanduqa dhuga baatuu irra jiran gidduudhaan abboommii ani namoota Israa'eliif kennu hundumaa sitti nan himaa jedha. Bakka ishee kana amma sanatti hiikkachuu dandeessaa, obboleettii keenya. Ani achitti sin argaa. Kiruubeelii lamaan maali inni? Dubbisi hin dhageenye. Waa hojjechaa hin jiran. Kiruubeeliin lamaan maali? Ayyee. Ilaalaal. Ani achitti sin arga. Teessoo Fakkii araaraa kiruubeelii. irraan kiruubeelii lamaan saanduqa dhuga baatuu irra jiran gidduudhaan abboommii ani namoota Israa'eliif kennu hundumaa sitti nan hima jedha. Kiruubeeliin maali? Oro. Kiruubeelii ergamoota Waaqayyoodha. Akkuma qulqulluu Mikaa'el fakkiin eessaa dhufe kan jechaa jirtu obboleettiin keenya, kunooti kitaabni akkasitti jedheera. Jalqaba Waaqayyoo Museen akka inni saanduqa keessa kiruubeel lama akka inni fakkii kaasu itti himeera. Lakki, waan እና fakkiin dubbatu asitti. እንደ kiruubeel maalidha? Kiruubeel koo fakkii kiruubeelidha. Jalqaba isa kana obboleessi keenya kitaaba Kiruubeel qulqulluu fakkiidha moo maleeykaadha moo dhakaadha? Dhiifama guddaa, wanta hin beekne keessan seeniin ishee achumatti hin Maa beeku. gaafii si gaafadhe bar laal, gaafii sadii gaafadhe. Kiruubeel maleeykaadha moo fakkiidha moo dhagaadha? Dubbachaan jira. Kiruubeel kan jedhu akkuma qulqulluu Mikaa'elii ergamaa tokkodha. Kiruubeel kan jedhu negediidha. Hooggantoota ergamootaa qulqulluu Mikaa'el fa'aa akkuma jedhan keessaa ergamootadha. Waaqayyo maal jedheera Museetiin? Fakkii kanaa, fakkii kiruubeel jechuudha. Achitti kaasiidha. Kaasi Eessarratti? Meeti kaasi ka jedhu meeti? Eeyyee no. Eeyyee. Kaasi ka jedhu meeti? Isa kun neetworkii jala qabe. Isa sittan fida, isa kana mahaatti si faayisuuti. Inni kun naaf haa banuuti. በዛን ካንተ ጋራ እገናኛለሁ፣ achitti si wajjirraa waliin argaa። የእስራኤልም ልጆችን ታዝዝ፣ isaaniinis akka jechuudhaaf የምሰጥህም ነገር ሁሉ በምስክሩ ታቦት ላይ ባለው፣ dhaggeeffadhu፣ በምስክሩ ታቦት ላይ ባለው በሁለት ኪሩቤል መካከል፣ ergamoo kiruubel lamaan gidduu። Isaan kun kiruubel kanneen jedhaman kun ergamootadha. Maqaa ergamootaadha. Warreen dhaggeeffachuu barbaadaniidhaaf, dhugaa baruu warreen barbaadan, kiruubel kan jedhu kitaaba qulqulluu kan jiru Suuraa ergamoota. Kiruubeel amma iddoo kana waan suuraa kiruubeelii kaasii illee hin dubbatu bar, maal taate? Inni kun baay'ee waan Waan nuun fakkii si deeman dubbatu safara kanatti waan fakkii akkamitti waliif fidde? Nuun caqacaqsu inni kun obboleessa keenya. Isheen beekuu dandeessi. Mucayyoon kitaaba qulqulluu kan dubbistoo ta'e kiruubeel eenyu akka ta'an beekuu dandeessi. Kiruubeel Lakka amma ergamoota. fakkeenya eenyummaa kiruubeel iyyuu sin gaafanne bar. Kiruubeel kaasillee hin jenne, waan fakkiin dubbanne asitti. Na gaafatteetta, maal kiruubeel maal itti na gaafachaa, dhagaadha moo maal jechaan turre? Kiruubeel ergamoota Waaqayyoodhaan si jedhe. Mecheen ergamaa Hayyee, Waaqayyoo amma asitti kiruubeeliin kaasii lafarra fakkii kiruubeel kaasii ka jedhu meetii siin jedhe. Isa Iddoo koo kana. naaf bana. Kaasiidhaa kan barbaadde. Kaasii barbaadde. Ee, fakkii isaa kaasiitii itti sagadi ka jedhu meeti. Yoo kaasee inji jijjiirta yaada kee immoo በእውነት jala kan jirtan sitti Rakkoon qabu, ati fidiituma ati kaasi mayyuu fidi, amma iddoo kana kaasi ka jedhu hin jiru iddoo kanatti. Ani warri Ati sirrii fiddee bar jalqaba. Fakkiin kun ka'eetu achi keessa jiraadha. Eessa keessa? Saanduqa maanni dunkaana oriitii keessaa ka'eetu jira. Kaa'uu isaa kana immoo kallattiidhaan Waaqayyo dura Amma itti akkanuma nu bulchuu agarsiisaa. danda'a. Oro. Amma akkanuma bullaa. Akkasitti hin bullu qoy. Isheen kiruubeliin hin beekti. Mucayyoon kiruubeliin hin beekti. Ati dhiisi. Kiruubeliin hin beekti. Kiruubel ergamaa Waaqayyoodha. Ergamaa Waaqayyo kun lafarra miti kan dhaabbatu. Fakii isaadha ka'ee achirra kan jiru. Fakkii ma isaa kaasi ka jedhu meetii jedhee bara iddoo kana wanti ati ragaa kana nuuf fiddeef fakkii kaasi ka jedhu yookiin immoo itti sagadaa ka jedhu ta'uu qabaate yookiin waan wayii waan ragaa nuuf fiddeef nutti himi. Maa nuuf fidde ragaa kana? Takka neeki. Takka. Hayya si eenna. Rakkoon qabu. Ayye. Inni kuni kiruub kan jedhu warreen hubachaa jirtaniidhaaf ni beekti ውስጥ ልብስ kan jedhu tarii kiristaanotaateedhaaf kiruubel kan jedhu ergamoota Waaqayyoodha. Achi keessa kan jiru Museen yeroo dunkaana oriitii hojjetu irratti barreesseeraadha. Maal irratti kaaseeraadha. Irratti kaafamee wanta jiruudhaa fi achirratti wantichi kun barreeffameetu argama. Asirrattuu በእውነት ኔትወርክ na jalaa qabe በእውነት ማለት ነው። Kompiitarri tokko jiraatoonni kana banee isinitti agarsiisuu hin dandeenye. Kompiitarri Akkaawuntii biraan qaban jenne akkaawuntii kaaniin. Macaafa nu agarsiisuuf immoo waan biraati jira. No, Abdii, akkaawuntii biraan qaba jedhe jechuun mana kootitti innaa seentan nun dhaggeeffata jedhe miti. Akkaawuntii kee kaaniin kootitti akkaawuntii kee guddasanii viidiyoo baasitanii nu dubbisi. Laa maan rakkoo qabaayyuu jechuu yoo macaafa ta'e macaafa baasaa jiran immoo waan biraa irraa baasuuf. Amma jechuun ragaa inni baasi nuun jedhe kunoo akkanatti uummata fotti bakka inni baasi nuun jedhe ni baafnaaf rakkoo akka hin qabu. Ka Oromiffaallee ni barbaade, kan afaan Amaariffaallee, amma nuti wanti barbaannu ragaa qofa barbaanne sii galee. Ustaaz, wanni bahu sun macaafa irraa miti na fakkaate. Macaafa irraa iyyuu miti. Bakka biraati. Amma dura irratti waan baayibilli na bira hin jirre kasee kaan hin beeku ani, wallahu aalam, keessa namaan beekan waan ta'eef tarii baayibila irraallee dubbisaan jiru na fakkaate. Taabotaa fi Museedhaan sagade akka jedhamee ajajetti kennameeti dubbise lakkoofsa 45. Garuu inni baayibila irra hin jiru jechi sun. Amma dhageessu, amma dhagaattaa? Eeni dhagama ee. Seera ba'uu boqonnaa iddoo shan adeemu. 25 lakkoofsa meeqa? Lakkoofsa 19, 20 akkabaabiin adeemu. Ayyee. Lakkoofsa 18, lakkoofsa 16 irraa kaasiitu, 17 irraa kaasiitu amma gaditti dubbisi. Bani asatti nu mul'isi kana. Bakka gaaffii yaada keessanidha. Kan xumuraa argattanitti lakkoofsa 17 irraa kaasii naa dubbisi. Seera ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 17, 18, 19, 20 dubbisi gaggabsi. Warreen jirtan qabadhaatu dubbifadha. An dubbisuu nan danda'a yoo barbaaddan. Bakka dubbisi. Dubbisi, rakkoo hin qabu kunoo. Lakkoofsa meeqa irraa jettee? 19 irraa dubbisi. Dubbisi ayyee. Natti mul'atu amma natti mul'ateera. እሺ lakkoofsa 17 na dubbisa. ከጥሩ ወርቅም ርዝመቱ 2 ክንድ ተኩል ውርደቱም 1 ክንድ ተኩል የሆነ የስርየት መክደኛ ስራ jedha. Isa kana naa dhiisa. Lakkoofsa 18ffaatti naa qottaa. ሁለት ኪሩቤል ከተቀመመ ወርቅ ስራ kanaa qabadhaa. Kiruubel lama warqii taayirraatii hojjedhu. Kiruubel maalidha? Ergamaa Waaqayyoodha. Eenyuun hojjechuu jira? Museetiin hojjedhu jechaa jira. Ittaani maal jedha? በስርየት መክደኛው ላይ በሁለት ወገን ታደርጋቸዋለህ። Bakka aarsaatti dhiyaatu gama lamaaniin isaan keessaa ከስርየት መክደኛውን ጋር አንዱን ክሩብ በአንድ ወገን ሁለተኛውን ክሩብ በሌላ ወገን አድርገህ በአንድ ላይ ትሰራዋለህ። Haala kanaatiin hojjettee keessaadha. Kunoo tajajni Waaqayyo warreen kitaaba qulqulluu Maaliif akka dalagamu ajajame? Asumaan ibsatti godhe. Kirubeeliin kun. Na dhaggeeffadhu. Yaada hin jijjiirin. Iddoo Rakkoo kamitti takka qabu. hojjetu? Asumatti maa asumatti ibsaa baayibilli irraan fiigin, maaliif akka inni godhuudha kan dalagame. በዛም ከአንተ ጋር እገናኛለሁ፣ የእስራኤልም ልጆች ታይ ዘንድ የምሰጥህን ነገር ሁሉ በምስክሩ ታቦት ላይ ባለው በሁለት ኪሩቤል መካከል። አሁን ቅድም ይኸው ምን maal jetteettu kuneessaa dhufen jechaadha miti taabota irratti ባለው በሁለት ኪሩቤል kan jiru kan siif ibsachaadha. Kun iddoo kamiinuu fedhe jechaa kan turte ilaalladhu asitti. Itti fuuf Kiruubel rakkoo kan qabu. jedhamu kuni. Fakii ergamaa Waaqayyoodha obboleettii koo. Fakiin eessaa dhufe kan jettuudhaa fi kun deebbii kan jalqabaati siif jechuudha. Iddoo kamii dhufe? Maaliif akka dalagamu ajajee Waaqayyootu asumatti ibsamee jira itti fuuf maa sodaatta? Abdii bakki bakki ante ante Khayr zimmi inshaallah. dhaggeeffadhu obboleettii koo. Asittuu ibsee jira maaliif dalagii jedheeniiniin. Yoo dhaggeeffatte wayyo Abdii. Ani kan Inni hin deebisaa jiru. dhaggeeffadhaa bar sababaa isaa illee achumaan ibsi kaa. Kunoo asii sii qabee jira kunoo asumarra jira dubbisi. Maal taate? Kaa callisi kaa. Callisi kaa nan dee sisin na ajajamu ani koo ibsaan jira bee. Gaafii si gaafadhee bara waan ati didaartu san waa ati didaartuuf beekaadhaan. Obboleessa koo gaaffiirratti gaaffiin deebi'u gaaffii sana dhoskuu jedhama. Inni kan I know that waan sana sirriitti kan beekan bal'iseen beeka. Gaaffii obboleettiin koo na Maal gaafattee Maaliif tolchii jedheenii siin jedhe gaaffii salphaadha. dhaggeeffadhu. ዝም በልና ከመለስኩ በኋላ ትቀጥላለህ። Maaliif callisaree? Gaaffii gaafachuu nan danda'u? Dhaggeeffadhuuti kana booda hin gaafattaati. Ani wanta akkasii hin jaalladhu sitti mee jalqaba jalqabe. Obboleetti tiyya. Fakkii akka kaasnuudhaaf kan nu ajaje Waaqayyoodha. Iddoo kamitti ይሄው kan akka fakkii dabaladhu. Lammaffaa kan barbaaddu yoo ta'e እኔ እኮ ፈጣሪ ወይ ስዕል አንሱ አልፈቀደም ሳይሆን ያን ስዕል እውነተኛ እነሱ መሆናቸው በምንድን ነው የምናረጋግጠው? ነው አሁን የገብርኤል ስዕል አድኖ የገብርኤል መሆኑን ምንድን ነው እርግጠኝነታችን? በምንድን ነው እሱ መሆኑን የምናውቀው ነው እኮ ያልኩትኝ። የገብርኤል ስዕል አድኖ የገብርኤል ምስል እንደሆነ ገብርኤል መሆኑን እንዴት ነው ልናውቅ የምንችለው? እሺ kun gaaffii biraati Gaaffiin jalqaba. ishee nama gaafatte kun Oromiffaan irra deebi'ame. Obboleetti Jechuun tiyya gaaffii isiin gaafatte uummanni dhagaan jiru waan ta'eef. Gaafiin isiin gaafatte qoye. Jechuun ati yeroo isiin gaafattu ati gaafii dabsaa uummanni akka hin beekne qonna jiraatu. Uummanni irra hedduun Oromiffaan dhagaan jiru. Gaafii isiin gaafatte kana Oromiffaa irra deebi'ame. Gidduu hin seeniini anaaf ishee qabachaa jira. Warreen dhaggeeffatan dhaggeeffachaa jiru. Jechuun gaafii qofa irra deebi'a. Maal rakkoo qaba? Qulqulluu fakkii Gaafii isin isiin kaastan kan gaafatte qofa irra deebi'a. Kan qulqulluu Gabreelii ta'uusaa maaliin beeknaadha obboleettiin keenya gaafachaa kan isheen jirtu. Fakkii qulqulluu Gabreelii ta'uu akkamitti beeknaadha miti? Qulqulluu Gabreeliidhaan kan arguu danda'u hin jiru. Kiruubeliinis kan arge hin jiru. Museen kiruubeliin kan kaase ijaan argee miti. Waay ለምን kiruubel mul'achuu hin danda'an. Maaf hin danda'an? Ergamoota Waaqayyoodha. Kan isa haala isaan ittiin bifa isaan ittiin mul'achuu danda'an sanaan Museedhaaf haala galeetiin kaase malee Museen nama foonii ta'eetu maal kaasuu hin danda'u? Wanta hafuuraa kaasuu hin danda'u. Hafuurris ka'uu hin danda'u ሲጀመር. Hafuura qilleensa kaasuu hin danda'u. Qoy hin xumurre. Museen osoo hin argin wanta hafuuraa kan isaaf ibsame kana kaaseera. Kun eenyudha? Waaqayyo kiruubeliin kaase jedhe malee kiruubeliin ittiin agarsiisne. Manni kiristaanaas kana kan taasistu keessaa baate. ከዚህ ማለቴ ግን አልገባኝም። እሺ። Kana caalaa siif hin galu taanis kana caalaa Ansi ibsu. gaafadha ayyee asuma irratti. ነው gaaffii biraallee gaafadha garuu jechuun ሌላም ጥያቄ አለኝ በነገራችን ላይ Qayyamee deebisaan jiruuti. Yaa. Dhiifama No, kanuma irratti gaafii gaafachuu barbaadu gaafadhee bira tara ayyee. Qoy qoy wusta libsi naa gaafadhu. Gaafadhu wusta libsi. Ittu. Laala mucattiillee deebisaan jiru caaltu waa gaafattu takkatti wayii bicha waa gaafattu. Mucayyoolee Qoy deebisaan jiru isinillee deebisaan qoy jiru. qoy Warra caaltuu miti qoy. Karaa kaasee jira. Qoy obboleetti koo caaltuu miti. Wusta libsi Caaltuu qoy. hedduu dhugaadha. Qoy wusta libsi itti ufi kan siif hin galin. Wusta libsi jedhi itti ufi wusta libsi kan siif hin galin tokko jedhan. Jedhee ayyee rakkoo hin qabu. Ayyee wusti libsi gaafadhu. Gaafii kiyya erga didee rakkoo hin qabu. An silaa asirratti waa hedduu gaafachuu jedha ture. Ayyee bakka bira darbee. Ayyee wusti libsi gaafadhu. Yoon ba'e ittan gammada baay'ee. Warreen kaan dhiisa. Ati wusta libsi qaxxi.